انت لومي ايه لوميكو اوكو كوتمي يا وقتا غلطو غلني كين بدين تولي كين دلومين إسا أودا غوغي أول كافتو غلطا كين غلني كين بدين يا واقعي سا غلط إسا أوروموتو كميسي تي غلني كين بدين يا واقعي وان الرام فتي يونا ميچا كنراتي أدنا باستي برانا چافين سي فرفرسي برانا چاف برجر مواركين سي فرفرسا كانوا مرة أدنا باس يا واق يا ربي أقوفتاكو تلتو وجنا أولش همتو دنا أولش إلا يا أقوفتاكو هقار راتت هونيتي تنرى يونيتي كنرى جل دبّد باسد أولين ديبسين أكوا ستي تا دبّد جديكا dubbattes istes ani garaa kutadheera marri maan koo qabate eecite rasiif maal gochuudhaaf sirraa adda ba'uuf ka gifti mee gaafii tokko si gaafadha natti sisiikinachuma abbuna gaaffu jedhi na gaaffu kana booda si wajjin haasa'u waan ta'eef gaafii takkitti si gaafadha ishii na dhagaye jedhi si gaafadhu gaaffu ka mi'aafachu ati amma narra addaan baataa haa jennu jeen adda baaneerra calaa jedhe tole erga adda baanee booda mana warra keetii teesse galgalaa ganama ala laalte yaa rabbi yaa gooftaa ko irkoon koo har'a dhufina isa fakkaataan achi as deemu sun jettee galgalaa ganama na eegdamoo dhuguma dhirsa argattee heerumta. Warri dhiira lama sadii yoo fuutani eenyu sin gaafate ani immoo dinqiin hojjedha baran dhiira sagalitti neeruma takkuma na argite sagalitti an akka ta'eetii tana kan fuudhu hin jiru ila hoo barbaadde immoo hoo barbaadde na beetta miti irgoo na beetta har'aa miti ila hoo barbaachisaa ta'e takkaariyee takka fuudhuudhaan durba duudaa shan durba inni durkaa durbummaan eessa jira barana ilma kun eessa jira geefti durbummaan eessa jira jette iddoo qaban immoo beenna bakka ishiin jirtu watuma jiraatees immoo ammati sangaa duriin eenyu qoteera ammasitu durbummaa mana duubni margu abbaan ufin argu en ammasitu durba anaanu afaanin dubbadhu hunda dubbachuun barbaadu maal jechuu barbaadde maal hollataati maal fiduuf na tuffachuu jari kana tuqika na tuffachuu fi ati bolaalee oguma uffatteetta na tuqime jari na tuqi si tabandaadhana sidhamaa soo barbaachisaa jari ati oguma ela bolaalee kana uffatteetta jari na tuqi na tuqika natti siqin maal taatan jaran maalin akkam nagaadha noora nagaa keessa sho bagaaftan koota mee boca waaqa koota asta koota gara nataa jidduwayya sababa natti taate tolte dubartiin tun inuma odeessita ila amma boca waaqa oduun biraan barbaachisu dafaati addanu qooda ila murteessineerra har'arraa kaasee daqiiqa shan qofan ishii wajjin jiraadha kana booda obbo Cawwaaq wanti kun dubbiin bultuu laalaas nin jedheera waa tokko hin bultu lakkii boodan gaabbitu ila dubbiin bulte dubartii tan narra bula kanaafu obbo Cawwaaq aggeeffadha ila kun hunda qabeenya hunda jarjarin ani waan kana suuta jedhaa laala mana diiguun salphaadha mana ijaaruun garuu namatti ulfaata tokkummaa keessan sinii wayyaa sinii lachuu kanaan ani ijaarrachuudhaa qophaa'e odoo dhageesse obbo Cawwaaq Elame na geeffadhu kun hunda barreessiseera meeshaa qabnu qabeenya qabnu qoda bukollee nan bisne hunda barreessiseera adda nu baasi dafi lakkee wanti kun dafiin siin jedhama ugaani kutadhe ugaa rabbi ija keessan duraa naa fuudhani kutadheera dafa sangaa lafa qoda bukoo inta waa tokko irraaffatteerta maal kophee kiyyan galmeessine maal beetta
hoo argattes dhirsa hiyyeessatti heerumta isaaf kennita. Maal kophee kennan godha isa fudhuu deemi. Dafaa boca waaqa. Jarjarina. Yakki isaan nan ariifadhaan hojii baay'ee. Jenne. Murteessitanii. Jenne murteessine. Al takkum gurra nuu kenne. Lukayyoo ta'e gurra keessa jabaa. Ila boca waaqa. Waan kana ariifachiisaadhaan murteessuun gaarii natti fakkaatu. Booda akkan gaaffin ila. Maggaanyaanis jirti qorris jira. Qophaa rafuun kuni xiqqoo sirra rakkisu boodarra. Dhageessa. Ishuma garaa jabaate malee anillee silaanan jaaladha. Akkan ishiitti nimni immoo hoo dhageessinatti boonti waan ta'eef hoo tole sii jette naa kadhadhu. Haa ta'u mee na yaala kana. Mee yaalatu baaka. Sini waama. Loomii koo. Ooko. Maali akkatti? Akkatti wal jibbu maaliin akkatti si jibbu namichi kun? Dhugaa'ettaa. Daraa rabbiif jedhii balaa. Itoo reenfi ishii lafatti kufee argee tarkaanfadheen deema malee lafa hayyuun kaasu. Maati sitii reeffattee akkatti dhiisitee maaloo. Baay'een isa jaalladhaam. Erguman si faana waa jalqabeen isa jibbe malee baay'een isa jaalladhaam. Amman didee. Amman hin jedhu. Egaa waaqaa gaditti siin abdadhee mana koo diiga jireenya koo diiga. Ati immoo yoom hiiktaniitii kee? Yoom hiiktaniitii kee? Animo kan keetu murreeti galeenii kaanis. Dhugaa? Garuu na jaallatta. Dhugaa. Kanan beektu? Dhugaa ime? Lakkii dhugaa kinoo. Barruu kee dhugaa rabbiin jaallata. Yoo na jaallatta ta'e mee funyaan koo keessa unga'u. Maal shii qabadhee nun gaddare? Gadde suu ta'e. Anaa nyaatu. Imboin hamaan kee aboo. Himbooti. Waanuma jiruudha dhugaa. Imboin waanuma jiruudha dhugaa. Si achi boocha. Har'a boonye ganaa boocha. Ibiddaan sinaa godhu. Ganaa boocha. Dafaa qamma ilaame obbo Cawwaaqa daddafaati nuu hiraaka. Dafi nuu hira. Nuu hira. Diddaniittu. Dinneer. Ibiddaaf cidii sinaa godhu ammas. Dafaa. Hirinu. Nanira. Akka goonu gaa ilaayaa waaqa haqa akkan dubbadhu na taasisi. Murtee gaarii akkan kennu na taasisi. Burraa na eegi. Ameen. Amiin. Dhugaa si haa dubbisu. Haa ta'u jedhu. Niituma tana narraa baasi malee akka barbaaddetti addaan nuu qooti. Amma anis nan ariifadha waan ta'eef. Daddafeen sinii qoodee deemaanis. Tole. Ilaa akka gootu. Laa isheerraa hin calqabaa gaa. Siree isa guddaa. Siree isa guddaa. Firaashii. Hansoolaa fi baanaa dabalatee ati fudhu. Birdi libsii. Haa fudhattu. Haa fudhattu. Ati immoo siree fudhu siin jedhami. Ati immoo saree fi qoda bukoo isa guddaa qoda bukoo. Sareenis seegdi. Qoda bukoon kunis silaa qoda bukoo namni namaan ergisu itti fayyadamtaati. Itti fayyadama. Haa ta'u. Haqa na dubbisi ammallee. Ilaa ati immoo qotiyyoo fi loowwan jiran hundayyuu takka toon hambisiin fudhu. Tole. Dubartiidha shiin. Haa fudhattu. Haa fudhattu. Ati immoo maal gootaa jamanaaf siinii rakkaboota oliin. Wanti takkittiin toonaaf hin fudhu. Na fudhadha. Maaliif seetee buna danfifattee waaqallee ittiin kadhatta. Fiigalee. Haa ta'u. Gaariidha wanti kunis. Maal? Tole itti fuffi. Obbo Cawwaaqa fiixaan gaarii ati immoo ilaayyuu akka gootu lafaaf mana fudhu. Tole rabbi siniif haa kennu. Haa fudhattu dubartiidha. Dubartiidha qoda garaa iluun dirqama ta'a atillee gaabbitaaf. Ati maal goota seetee qodaa tokko qaruuraa burcuqqoo mana keessatti hafan akkuma jiranitti barcuma irra teessu dabalattee fudhu. Adurreenis kan keeti fudhu shiis maan gootuuf maatiin gootu adurreen haa fudhatu gaa. Akkana dubbiftee rabbi akkana dubbisee akkatti. Gooftaa. Manas loonis lafas ishiidhaaf kenniti. Ani qilleensarraa jiraadhu. Mukarrayyuu jiraadhu. Barcuma irra taa'e malee. Barcuma sii kenname kan keeti. Amma ta'ela gabaabumatti. Gabaabumatti hin jedhin. Maal goota? Na mallatteessa dafaa. Mallatteessitu walii mallatteessa. Isa dubbiin bullaa gaarii miti dafa. Ilaa gootu ati. Adda tajitu Noora. Ayyuma. Noora. Ameen Noora giiftii.
Nagaadha. Maali? Maal akka walungattu? Wayyu maayu? Akkam. Loomeeko. Jirkuma Noora ka taa'a. Akkam jirtu? Taa'i malee. Hin dubbisnee. Taa'i. Obbo Cawwaaqaan arginee. Obbo Cawwaaqa. Akkam jirtu nagaadha? Obbo Cawwaaqaadha. Gurba? Oh. Eessaa dhufte moor? Asuma qeentu. Qodaanuu hiraa jiru. Qodaanuu hiraa jiru. Jaarsummaa nama amaniiti. Jaarsummaa qodaa qixa. Tokkollee toon dabarsin. Rabbi nagaa fata jedhe. Dafi elaa obbo Cawwaaqaa. Adda tajje wal hiikneerra. Jedha. Nama latteessu. Eenyu ofi? Jaarsi keessan isuma? Isuma. Mallatteessuuf irratti. Maaloo? Isa hiranne. Amma quba kee akkana diriirsitu ittiin hin barattu. Kanaaf an jarjarte. Si gurba? Eessan lootee moo as dhufte? Ani fati wal hin beeknu. Wal hin beekna moo wal hin beeknu? Wal beekna. Wal beekna. Mana nama meeqaa diigdee. Har'a moo eessan naannoftee as galte? Dhageessa. Mana diigaayi. Lakkila mana diigamuu qabu gargaareen. Gargaarte. Egaayi amma anitti seentee qaawwitti seentee diigdu hin jiru. Qilleessuu anitti galu hin jiru. Si tala? Wala sin jedhe kanaan dura. Maal? Isa kan? Warra abbaa galaanaa eenyutu diige? Mana warra abbaa galaanaa eenyu diige? Isa diige? Achuma galagalii ilaali malee. Haa ilaaluun gaariidha. Anas laal. Mana warra urgeessaa eenyu diige? Dhugaa hedduu yaada tajjitu. Dhugaa dhabiitti horreedha. Seentala wala si jedhe kanaan dura. Caaltuu fi gammadaayi eenyu bultii diige? Ati naan jennaan maa dhichitee sana sitti ni mine? Qabeenya ishiitii jedhee si jaaladhe jedhee qabeenya ishiirraa funuunnate dubuugee funaanee fudhatee booda eega qabeenya harkatti galfatee booda eega ni fufee. Dhugaa hedduu. Kara galtuu adda deema karaa irratti maraattee tootees maal taateef? Sitti dhibee kanaan dura. Jaarsummaa dhuftee kaagoo. Taadhaa kana. Akkamitti mana kana seenuu danda'e? Ishii dhagaa. Ishii natti fide. Yeroo kanatti moo? Maaloo hin jennee ammaan booda qabu hin jiru. Hin jiru. Si. Amma ila akkuma lootee baatee dhuftetti lootee baatamuu baata. Baatamuu. Afachu. Nanaari fadha. Afachu. Ila adda tajje. Keessummaa mana namaa dhufee jaarsummaadhaaf akkanatti namaa dadhabee harramni goggogee afaan duwwaan bahu. Loomi. Atis mee waan dhugu fidiif anis waan nyaatuun fidaafi. Wayyaare. Haasofsiisi adda tajje. Aduh, Hati nama penjanjian kui. Guys, si darbe. Amin jiru akka durii. Si darbe. Inarga toto nani jiru. Korme. Waljad. Irko. Es. Aljad. Ilaki gotu. Laki ela. Harraba. Bacu. Harraba ke kasiti dadhabe. Jaarsummaan utee san gadi baasi. Gadi baasi harraba ke. Kan komiti harrab. Kan komiti harrab. Irko. Mana kana aannan bareeraati bishaan ugda inni aannan uga dura aannan kana xinnoo ugume. Ola ugi xinnoo ishee ugi. Biyyee nyaatuuti. Wayirra saabuus. Budittiin ana qeekoo diigdee oolte. Biyya baashaa nyaattu. Kasaaf deebi'a. Ki. Wayyo. Allaattiin fira fakkaatee simbira nyaatti ani. Jaalala fakkeesse qeekoo diigee oole. Dhageessu. Amma isa kana fiiguun faayidaan qabu. Inni ofii isaatiifuu fiigee Namu asin deebi. Isan deebisi. Eeloomi. Hirko. Edaasitu hantuuta fi qaawwa banee mi'a manaa nu ficcisiisa. Ani jaalalan seeka. Jaalala see. Adara ifa manaa godhu
mata manni keenya hin diigamu kanaa booda akkuma durii jaalalaan jiraanna ifa manaa godha dara. Ina ungachuu fireen qaano booda wal unganna. Booda wal unganna. Amma kigoonu. Kootaame. Mana kootti bulli danfeera. Achumatti waa jenna. Koottaa waan baay'ee. Tole tole.